Guyyaa har'aasii odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan nu jajjabeessaa kan jirtan viidiyoo koo sheer gochaa kan jirtan laayik gochaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Guyyaan har'aa Diseembarii 23 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootattidha. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura obbolaa gaaffii na gaafataniif han deebisa. Gaaffiin tokkoffaa irratti na gaafatame Joordaan maaliif karaa baankii hin finne? Maaliif karaa baankii hin dhiyeessine jettee obboleettiin na gaafatte. Joordaanii baankiin weebsaayitii irratti gallakkise hin jiru. Yeroo weebsaayitii irratti gallakkifame siniifan dhiyeessa. Akkasumas biyyootani karaa gabaa gurraachaa duwwaa isiniif dhiyeessu weebsaayitii irra waan hin jirreefan karaa gabaa gurraachaa duwwaa isiniif dhiyeessa. Hundumti keessaniyyuu akkasitti akka hubattaniin isiniin jedha. Ni lammaffaan immoo Joordaan doolaaraan maaliif hin finne naan jettee na gaafatte obboleettiin tokko. Joordaanii Ameerikaa doolaaratu kaffalama waan ta'eef Ameerikaa doolaara immoo dhiyeessaan jira waan ta'eef Ameerikaa doolaara yeroon jedhu Ameerikaa doolaaraan herreeggadha. Obboloonni Joordaan jirtan akkasumas Beerut jirtanii Ameerikaa doolaaraan herreeggadha. Karaa baankis karaa gabaa gurraachaas dhiyeessaan jira waan ta'eef jechuudha. Inni sadaffaan immoo Bahaareen irraa nama maallaqanaaf sharafu yoo beektee jettee obboleettiin na gaafatte. Nama maallaqa sharafu Bahaareen irraa hin beeku. Akkatti akka hubattuun isiin jedha obboleetti kiyya. Akkasumas namoonni baay'een nama maallaqa sharafu beektaa jettanii na gaggaafachaa turtanii. Nama maallaqa sharafu otoo hin beekeeti, otoo nama amanamaa tokko beekeeti, nama qarshii dursee isiniif ergee deebi'ee isinirraa fuudhu. Nama akkasii otoo hin beekee hunda keessan otoo hin gargaaree baay'ee natti tola. Garuu immoo nama akkasii waan hin beekneefan isiniin jedha. Hundumti keessaniyyuu akkatti akka hubattaniin asumaan jaalalaaf kabajaan isinitti himuu barbaada. Egaa kallattumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin hadabarru. Koffaarratti kan argannu yuuroodha. Yuuroon tokko 219 tuqaa saantiba 10 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin yuuroo tokko 198 tuqaa saantiba 79 sharafamaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin Awaash 176 tuqaa saantiba 48 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 135 tuqaa saantiba 45 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 66 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin Awaash Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 71 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 250 tuqaa saantiba 91 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin paawundi sternii tokko 204 tuqaa saantiba 21 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin paawundi sternii tokko 202 tuqaa saantiba 01 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sternii tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 186 tuqaa saantiba 08 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 65 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 150
51.63 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151.60 sharafaa ooleetiin jira. Tiyaanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 605.68 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Kuweet diinaara tokko 497.61 sharafaa ooleetiin jira. Amaaraa baankii Kuweet diinaara tokko 497.25 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kuweet diinaara tokko 484.60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saudi Riyaaliidha. Saudi Riyaalii tokko 49.61 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudi Riyaala tokko 43.00 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Saudi Riyaala tokko 40.40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaahiidha. Dubaay diraamni tokko 50.66 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43.93 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41.28 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan Riyaalii tokko 483.89 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Aanu Kaataridha. Kaatar Riyaalii tokko 49.83 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahariinidha. Bahariin diinaarri tokko 493.55 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 262.44 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaa Ruuppiidha. Indihaa Ruuppiin tokko 2.17 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shekel tokko 58.15 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Amman danda'urraa isiniifan deebisa. Amma xumura qophii kanaatti na wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Qophii biraatiin aga walitti deebinutti turtii gaarii.